Haati manaa abbaa manaa ishiitiif amanamummaa hin qabdu taanaan yookaan haati manaa abbaa manaa ishiitiif wanti inni ishirra barbaadu hin eegu taanaan abbaa manaa ishii mana keessatti dhiisee akka deemu beekamaadha. Kanaaf mee har'aa seenaa tokko isiniif qabadhee dhufee jira. Seenaa kan hamma dhumaatti na waliin tura, hamma dhumaatti na dhaggeeffadhaa, waan guddaa irraa barattanii. Sababni isaa yeroo tokko tokko hojii baay'isuun eenyummaa fi hojiitti garmalee kennuun jireenya ofii nama diiskisa. Batalee shamarran biyyoota Arabaa keessa waggaa 10, waggaa 15, waggaa 20 jiraatanii gaafa abbaa manaa isaaniitiin gargar ba'an argina. Maaliif jennaan abbaan manaa ofii isa namarraa fagaatan mitiiti turtii waggaa 1 waggaa 2 boodayyuu nama waan ta'eef rakkoodha. Waa hedduu keessa galuu danda'a. Kanaaf abbaan manaanii mana keessatti dubartiin isaaf iddoon kennu taanaan yookaan yeroo isaaf hin kennu taanaanii isee gara biraa deemuu danda'a. Annaa keessummaan keenya irraa hamma dhumaatti na waliin tura ceessa booda. Ashamaa harka fuune akkam jirtu hordoftoota wiirtuu jaalalaa gara chaanaalii keenyaa nagaan dhuftan. Egaa akkuma gisee kan jennu warri mana kanaaf haaraa taatan mana keenya subscribe gochuun akkasuma like gochuun viidiyoon keenya immoo yoo isin tole hiriyoota keessanii share gochuun yaadaa fi qeeqa qabdan koomentii jedhanuuf ka'a. Egaa har'as akkuma gisee kaanii mata duree addaatiin isiniif deebi'ee jira. Egaa hamma dhumaatti na waliin tura isiniin jechuun barbaada. Akkuma dura isinii kaasee seenaa nama tokko isiniif qooduu dhufe. Egaa akkas jettee obboleettiin koo kun hojjettuun koo abbaa manaa koo narraa fudhatte jette. Egaa yeroo tokko jireenya jiraannu keessatti yookaan mana keenya keessatti gaa'ela keenya keessattis itti gaafatamummaa baay'ee hin qabnu taanaan yookaan amanamummaa baay'ee hin qabnu taanaan dabarsinee abbaa manaa keenya nama biraatti kennuu akka dandeenyu beekamaadha. Maaliif jennaan fakkeenyaaf dubartiin mana ishii qabachuu dandeessu tokko dubartiin cimtuun tokko abbaa manaa ishii eenyumtuu irraa fudhachuu hin danda'u. Hamma barbaade osoo nama cimaa ta'ee dubartii cimtuun abbaa manaan kee hamma barbaade cimaa osoo ta'ee eenyumtuu sirkaa baafachuu hin danda'u. Egaa yeroo tokko inni kun iddoo baay'eetti ni mul'ata. Yookiin hojjettu yookaan gargaartuun gaafa mana sunitti galanii abbaa manaa irraa fudhatan ni argina. Inni kun immoo sababii maaliitiif ta'e laati? Egaa akkasitti obboleettiin koo kun ani hojjettuudha yookaan abbaa halangaan hojjedha. Ani amma kanan jiraachaa jiru magaalaa Hoolotaati. Haa ta'uyyuu malee abbaa halangaan hojjedha deddeebi'ee gara magaalaa Addis Alamii kan jedhamu yookaan Ejeree kan jedhamu irraatiin hojjedha. Sababii kanaatiif iyyuu mana keessatti waan namni barbaachisuuf daa'ima 2 qaba. Daa'imni tokko mucaa waggaa 7 inni tokko garuu mucaa waggaa 3. Egaa mana keessa namni na gargaaru dirqama waan jiraatuuf anis lafa hojii waan deemuuf anis hojjettuu kana namarraa yookaan firarraan mana kootti fudhadhe. Abbaa manaan koos hojii qaba. Inni garuu keellaarraatti kan inni hojjetu. Egaa haa ta'uyyuu malee ani torboota keessatti guyyaa 5 kan hojjedhu. Inni garuu torban tokko keessatti guyyaa 4 kan inni hojjetu. Guyyoota 4f manatti dabarsa. Egaa haa ta'u malee hojjettuun koo kun baay'ee bifa qabdi. Bifa ishiitiif anuu ishiittan boonaani yookaan bifa waan baay'ee bareedduuf baay'een ishiidhaan gammadaani. Haa ta'uyyuu malee yeroo keessaa turtii ji'a 6 bira turte saniin boodatti haalli ishii natti jijjiiramaa dhufe. Anis haga har'aatti turtii ji'a 6 kana keessatti guyyaa tokkoyyuu shakkii godheen beeku. Sababni isaayyuu hojii koo baheen ganama yoon bahee galgala waan hangaluuf sababii tiraanspoortii sirrii hin taaneef anis achuma waliin gala. Abbaan manaan koo garuu gaafa gaafii makiinaa mataasaa waan qabuuf gaafii deebi'ee dhufa. Gaafii immoo achuma oola. Egaa haa ta'u malee turtii ji'a 6 kana keessatti isaan wantoota baay'ee hojjechaa turan. Ani garuu guyyaa tokkoyyuu maaf kana ta'e jedhee yookiin maaltu ta'eera jedhee wanti yaadee tokkoyyuu hin jiru. Hojiidhuma koo waliin gala. Egaa anis guyyaa tokko karaa gaheen yookaan hojii deemuudhaaf manaa baheen hojii osoo deemaa jiruutii makiinaa dhabe. Yookaan geejjibni gaafa dhabamu anis gara manaatti deebi'e. Giseen gara manaatti deebi'u akka carraa ta'e inni guyyaa gaafasiisuun hojiin deemne ture. Giseen akka manaatti deebi'u inni fi ishiin 2 ta'anii ciree nyaataa jiru. Anis isa isaan ciree nyaataa jiran sun waliin ta'anii ciree nyaataa jiran sun rifadheen erga yoomiitii ishii faana nyaachuu eegalee jedheen duubatti deebi'ee akka namaa waan barbaadutti duubatti deebi'ee quqqufa'e. Egaa lamaan isaanii baay'ee rifatani.
Anis erga guyyaa gaafasitti kaasee shakkii keessa koo namne. Yeroo baay'ee nan hordofa ture. Saniin booda gaafa kaan dhumarratti kaameraa fuudhee mana keessa gashe. Isaan lachuu akkanani kaameraa kana gashee hin beekan. Haa ta'u malee gaafa guyyaa jalqabaa waan hojjetan hundumaa xumuranii anis waan godhabee aareen dhiisee ganama barbaadadhu ta'e yookaan gaa'ila koo diiguu hin barbaanne. Guyyaa lammaffaattis akkuma sunitti deebi'an. Gaafa guyyaa lammaffaa sun baay'ee aaree yeroon hojiirraa galu waan hundumaa isaanitti. Innis isheenis lakkii naan jedhanii na soban. Erga lakki jettanii na sobdanii kunoo kanatu jira jedhee waan jiru hundumaa itti agarsiiseen. Egaa kanaan boodatti ishiinis innis baay'ee rifatan. Ishiin akka fiigichaa gootee barri ba'uudhaaf gaafa ishiin baatu anis qabadheen. Innis dhufee gadhiisi naan jedhee lola natti kaase. Anis maaliif akkas ta'a jedhee lamaan isaanii teessee waan jiru hundumaa isaan hubachiise. Isaan lachuu na hubachuu hin dandeenye. Egaa haa ta'uyyuu malee yeroo suniif birrii 4,000 ishiidhaa kennee yookaan gatii hojii ishii dadhabbii ishiiti jedhee na biraa ishii gaggeesse. Anaanis na tasgabbeessee dhiifamaa ittiin deebi'u jechuun na tasgabbeessee na biraa ishii gaggeesse. Anis saniin booda bakka gaa'ila kun diiguu erga dogongoranii jedhee jireenya koo itti fufe. Haa ta'uyyuu malee erga guyyaa gaafasii shakkiin lamaan keenya gidduutti uumamuu jalqabe. Ishiinis sundura garuu mana keessa gaafa deemtu uffattoota garaagaraa uffattee deemti. Hojjettuun mana keessatti uffanni ishiidhaaf ta'uu dirqama ishii barbaachisa. Haa ta'uyyuu malee uffattoota akka surree ciccitaa wantoota akka qamisii gabaabaa uffachuun hojjettuudhaaf mana keessatti hin barbaachisuuni. Sababni isaayyuu dhiirri gaafa qullaashii ilaalee booji'amuu danda'a waan ta'eef. Garuu ani guyyaa tokko uffattoota akkasii gaafa isheen uffattumaaf kan uffatta jedhee itti dubbadhee hin beeku. Anis ilmoon hojiidhaan biizuu ta'uuf waanuma hojii koo qofa naasaa ture. Egaa anis yeroo hojii koorraas galus abbaa mana kootiif yeroon kennu. Inni kun balleessaa koo guddaa akka ta'e ani nan hubadha. Yoon hojiirraa galee anis hojiin koo waan baay'ee ulfaatuuf hojiirumatti deebi'ee wanta tokko dubbisee hojiiruma hojjechuu malee abbaa manaa kootiif yeroo hin kennu. Galgalas yoo ta'e nan rafa waan an dadhabuuf barii halkaniin ka'ee waan an deemuuf sababii geejjibni sirrii hin taaneef nan rafaan. Abbaa manaa kootiif guyyaa tokko yeroo kennee isa gammachiisee hin beeku. Innis kanaaf jedhee lakkaa akka inni dubartii ormaa laalee naaf galeera. Yeroon boodaanis egaa wal shakkii lamaan keenya gidduutti uumame. Dubbiinis gidduu keenyatti ni baay'ate. Yeroodhaa yerootti wal loluun ni baay'ate. Egaa anis waan an godhusaa wallaalee jireenyi koo baay'ee natti hadhaa'e. Gaa'ila ijoollee lama waan an qabuuf baay'ee natti ulfaate. Amma bakka nama biraas hin fidu jedhee murteesse. Mucaa firaa keenya tokko fidadhe. Haa ta'u malee mucaan suni mucaa waggaa 12ti. Waan tokko hojjechuu yoo hin dandeessu. Saniin boodatti ani koo teesseen akkas jedheen. Silaa yoo akkas ta'ee akkanatu gootaa maal gochuun danda'a haala kanaan hojiin hojjedhamoo nan dhiisaa jedheen itti dubbadheen. Innis yoo barbaade dhiisi yoo barbaade hojjedhu jechuudhaan yaadota darbaa dubbate. Anis baay'ee keessa kootti shakkiin uumame. Saniin boodatti anis akkan barbaadetti ijoollee kootiif nyaata ala keessaa bitee isaan ilaachuu jalqabe. Anis wanta barbaade uffadhee isaan kaleessa eeggadda mana kooti jireenya kooti jedhee waan jedhu har'a garuu wanta barbaade uffadhee akka barbaade ta'uu jalqabe. Anis dhiira biraa ilaaluun jalqabe. Saniin boodatti innis yeroodhaa yerootti na hordofaa dhufe. Anis yeroon barbaade deemeen hojii dhaqa jedheen hoteela ture. Egaa daa'imma kootiifis nyaatota isaan barbaachisan hoteelarraa biteen galaafi mana keessattis nyaata hojjechuu nan dhiise. Saniin booda innis bakka guyyoota lamaaf namoota jaarsummaa natti baase. Kun hundumtuu hojii keeti jedheen itti dubbadheeni. Egaa wanta amma gochaa jirtu kanaa boruu aarsaatti kanfaltaa jechuun natti dubbate. Anis wanta ati fiddu laala jedhee guyyaa tokko narraa adda baa yookaan manni keenya hin diigama jedhee yaadeen beeku. Anis aariidhaaf malee yeroodhaaf dhiisuuf karooran qaba ture. Egaa haa ta'u malee kanaan boodatti innis haaluma kanaa osoo jirru haalli keenya baay'ee ulfaachaa dhufe. Saniin booda himata narratti saaqee saniin booda qabeenya keenya gargar nu baasan. Daa'immoota koo nan guddifadhaa jechuun haasa'uu eegale. Saniin booda abbaan murtiis anis hin barbaadu daa'ima jechuun ittiin dubbadheen. Daa'ima tokko durba qabnaa tokko immoo dhiiradha. Mucaa waggaa 3 durbadha. Anis daa'ima waggaa 3 kun dirqama waan taateef fuudheen gara haadha kootti gashe. Daa'ima waggaa 7 sun garuu inni fudhate. Egaa saniin booda erga jiruun keenya gargar bahee hundumtuu raawwate innis gara hojjettuu sunii faana gaa'ila dhaabbachuun itti fufani.
Egaa mana tokkotti galanii gaa'ela waliin ijaarratan jireenya eegalan. Saniin boodaanis baay'ee tokko amleen koo cabe. Anis baay'ee tokko nan gadde. Silayyoo waan hundumayyuu gochuu baadhee raaddee isaan borudaa karoora akkasii qabu kan jedhu abdii na kutachiise. Egaa ani seenaa koo kana maaliifan isinii qoode? Irraa akka isin barattan abdii guddaan qaba. Egaa yeroo tokko nuti abbaa manaa keenyaaf yeroo kennuu dhiisuun keenya wanta inni nurraa barbaadu hedduutu jira. Dubartiin hojjettee nyaata qopheessuu qofa osoo hin taane waa hedduu nurraa barbaada. Abbaa manaan keenya wanta sun nurraa barbaade immoo erga nurraa dhabeetii innis gara dubartii biraa ilaala. Kanaaf iyyuu abbaa manaa keenyaaf tokkoffaa yeroo kennuu dirqama nurra jiraata. Lammaffaan ofii keenyallee of qulleessuu nurra jiraata. Sadaffaan uffannoo nuti uffannullee mana keessatti wanti nuti uffannullee murteessaa ta'uu qabu. Ani garuu kana hundumarraayyuu bilisan ture. Yoon hojiirraa galee hojii koo hojjedhee shaaworii koo fudhadhee yookaan rafuu yookaan waan xiqqoo hojjechuudha. Kanaan achitti abbaa manaa kootiif yeroo kennee isa gammachiisee hin beeku. Guyyaa kaan mitiitii guyyaan mana ooluyyuu abbaa manaa koo gammachiisee hin beeku. Anis har'a natti dhagahameera. Har'a qobummaan natti baay'ateera. Kanaafiyyuu adaraa keessan abbaa manaa keessaniif yeroo kennaa. Hojii keessan kamirraatii aarsaa kan falaatiin wanti abbaa manaa keessan dursu tokkollee hin jiru. Kanaafiyyuu abbaa manaa keessaniif yoo yeroo kennitan abbaa manaan keessan tasumaa isin dhiisee deemuu hin danda'u. Keessaa keessattuu dhiirri fedhii sirraa barbaadu qaba. Fedhii sirraa barbaadu kana yerootti sirraa hin argatu taanaan yookaan saatii inni fedhetti sirraan argatu taanaan abbaa manaan keessi hiikuu danda'a. Kanaaf akka abbaa manaan kee jedhee ta'iif akka abbaa manaan keessi barbaadu ta'iif abbaa manaa keetiif ajajamiif fedha isaa guutiif gaa'ila waliin dhaabbachuu fi dhala waliin godhachuu qofti gahaa mitiini. Abbaa manaan kee haga dargaggummaa keessaa ba'utti yookaan haga umuriin isaa waggaa 50 ol ta'utti yeroo kamiyyuu taanaan fedhii sirraa qabaanii. Sun immoo fedhii isaa eeguu kan danda'u siifi si qofaadha. Yoo ati abbaa manaa keetiif fedhii isaa hin eegne ta'e yookaan abbaa manaa kee hin kunuunfanne yoo ta'e dabarsitee ormatti laachaarta. Anis abbaa manaa koo ijoollummaa kootiin kaadhima koo waliin gaa'ila dhaabbanne turtii waggaa 12 waliin turree saniin booda dubartii jabduu fi dubartiin kunuunsa beektu tokko dhuftee abbaa manaa koo narraa fudhatte. Har'a garuu gaabbii fi waan hunduma keessa galee qobummaa kootti hafee gaa'illi koos diigame. Manni koos diigame. Ilmoon koos gargar baane. Har'a kunoo dhiirumatti dhaqee dhiira waliin jiraachuun yoo anaaf waan addaa tokko natti ta'e. Hojii koo qofarra hin jira har'as. Ani har'as dhiira barbaadaa hin jiru. Kanaafiyyuu yeroo kamiyyuu taanaan abbaa manaa keessaniif dursa kennaa. Abbaa manaa keessan jaalladhaa. Ani seenaa kana kanan isiniif qoode hojjettuu abbaa alangaati. Waan guddaa akkasiin irraa barattan abdii guddaan qaba. Kanaafiyyuu obboleettii kooti immoo adaraagee sagalee koo kanaa Oromoota yookaan obboloota koo akka koo ta'an biraan naa ga'i. Jette obboleettiin koo nagaan naaf turaa.